Deemee coggaarraadha jedhaniini. Fatiyyee, baatii garaa qabdaa naan jedhe namichi. Baatii garaa qabdaa na sin na ulfeesseen jedheen ka. Eeka. Ani hin beeku, ani dhiiran argine akka kiyyaatti. Ani dhiiran argine. Xayyaara irra baatiin takka, garaan baatii takka xayyaara irra teessuu xiqqoo gafaa haa jedhu takka. Hangasittuu maallaqa walii qabannaa jechuudha hanga ulfi keenya yawwu jedhutti. Si galee? ከዛ በኋላ ammoo maal jedhe seetan? ከዛ በኋላ jedhe, ከዛ በኋላ coggaarraa keetiif damma nyaadhu. Garaan kee xiqqoo hanga jabaatutti asis dalagadhuu naan jedhe. Nama dalagaa se'ee dalagaa hin qabu. Si galee? Dalagaan kiyya gaa Oromootti mee maallaqa sassaabuudha. ስለዚህ Oromoon immoo cinqamtee jirti gaa angaluu kootti. Yaada bareedaan isiniif deebar, yaada bareedaa. ህይወቴ በሙሉ ምስቅልቅሉ ወጣ ማለት ነው። Okay, deemaa madiinaadhaaf kottu naa jedhaani, madiinaa naa yaama, share share godhaa. Wallaadha, ergaa jaba qabdu beeko. Deem, madiinaa naa yaame ati. Deem deem, madiinaa naa yaame. Madiinaa yaame samu deemiti, qobaa kottu, nama malee qobaa kottu siin jette jedhiin Fatiyaan. Amma Oromoo koo, ቆይ dura ትንሽ ይቺን ነገር ከተት ከተት ብናደርግ ጥሩ ነው። ቆይ ማሟሟቂያ dhugne yaa Oromoo tiyyaa, ani dhugaa dubbachuudhaaf homaa takka rakkoo hin qabu jedheen ture. Hirribaatuun rafiin oolee dhufe. Hirribaatuun rafiin oolee dhufee kunoo reef galaa jira, san ganama ba'ee. Birrii baay'een itti baase. Doolaarii 5,000 itti baase har'a. Innaahuu akka isin baga sin cinqeemi, hirriba dhabdan bar. Akkam biyya galutti hirriba dhabdan bar. Hin galtu, hin galtu, hin galtu. የገባ ያገለግላል ይላል የሀገሬ ሰው ሲያወራ። ሲከኑ ቆያ nyaannee nyaataati bar viidiyoo kootti waraabdanii hin galu, hin galu san jedhee, dirree xayyaaraatti faa warri shaanxaa hargisu faa sagalee kiyyaan hojjetan. Takka jedha, ani እኮ የኔ ቆንጆ የእህቴ ጓደኛ welcome። Ani እኮ Oromoo tiyya, kan na ajaa'ibe maa hirriba dhabdan isin? Jireenya kiyya naa jiraataa jirtani bar, jireenya kiyya naa hooqaa jirtani. Ustaaz Ahmad illee hin galu, hin galu jedha taa'ee. Abu Muwaastuu hafee jechuudha ittiin hojjechuudha. Abu Muwaasittis share godhatti na hojjetanii dirree xiyyaaraa dhaabbatanii itti erga, namni hojjetiin hin jiru. Hin galu, hin galu, hin galu. Kottu na harkisii na galchi, hin galu. Kottuutii na harkisii na galchi. Kottu na harkisii na galchi kaa. Keenya taaraami. Kiraa manaa naa kaffalaa jirtaami. Kottu na harkisii na galchi, nan gala. ቆይ kan jedhu ኢትዮጵያ jechuun eessa jechuudha? ወይ እኔ ኢትዮጵያ የሚባል ሀገር ሰምቼም አይቼም አላውቅም እኮ። ለዛ ነው እኮ የምጠይቃችሁ። Kara kam Itoophiyaan? Kara kana moo kara kana moo kara kana moo kara duubaati moo kara fuulduraati? Hai, hin galtuu, hin galtuu. Qaamaan illee na eegalee ni barkaa yerootti, wallaahi ተረጋጉ እንጂ። Hin galtuu, wallaahi uummanni hin galtuu naan jedha. Habiibtii tiyya, diriirfadhee taa'uu naa wayya. Neetworkiin koo ni jiraami? Yaa tap tap godha. Dura tap tapii 10,000 guuteen naanin haajaa kiyya himadhee baasa. Fatiyyeen galtu, Fatiyyeen galtu. Ilaa tokko hattuu naan jetti. Maal jaarsa namaa na ta'e shaantaa keessa barbaannu? Oo, jaarsa namaa na ta'e ka'ee jirta, mee shaantaa keessa check goonaa qo'e. Jaarsa namaa na ta'e moo maallaqa namaa na ta'e? Oo, jaarsa namaatii naa hima. Jaarsa namaa hattee galaarti Itoophiyaatti Fatiyyeen. Itoophiyaadhaa jaarsi dhabameen jaarsa namaa hatee galaa jira jechuudha. Maaliin hate? Hattuu kan naan jettanii maaliin hate? Oromoo isin wallaahi laaziim. Silaa bitti likkitti na nyaachistanii na daffaatanii jechuudha, addunyaa kanarraa na galaaggaltan. Lala Oromoo. Ani basaraahaa kun gurdii footoodha. Okay? Kana baasee isin agarsiisuu hin danda'u. Birrii coggaarraa namni qabu Itoophiyaa hin seenuu. Deemaatii Google search godha. Itoophiyaa Embassy Egypt jedha. Jedhaati search godha. Achii booda isinii baasee isin agarsiisa. ከዛ በኋላ akkan namni coggaarraa qabu Itoophiyaa hin seenuu. Abiyyi jedhe Itoophiyaa hin seenuu. Deemma nyaadhu naan jedhan, damma nyaadhee nyaadhee marsi bazami marree lataa qoella damminuu gizee baay'atu nyaattee nyaattee bar nama jibbisiisa. Si galee amma nama tasa jaallattu fa'a mammaaka wayin obboleettiin keenya jettee turtanii irraanfadhe. Damma gizee nyaattu baay'istee nyaatiin ni jibbitaa naan jetti. Maaliif jennaan bakka isinii galaa jechuudha. Akkasuma deemni yeroo baay'ee nyaatamu namatti hin tolu. Amma coggaarraan kan kee tap tap godhaa ka'a. Tap tapiin kana qofa. Coggaarraan kan koo zabanan ani jaalala jaalladhee Clorox dhuganii yaadattaniimi zabana sana Clorox dhugee ከዛ በኋላ Clorox ጊዜ dhugu coggaarraan koo hojjechuu dide. Ni nyaata, ni hojjeta garuu. Ni nyaatas, ni hojjetas, kan isin ajaa'ibu barbarree illee ni nyaata. Imbaasiitu iyyuu maal jedhe, nyaata abadan hin dhiisu. Nyaata du'ee bada malee coggaarraan hin dhiisu nyaata. Sini galee kazzaan jechuudha. Qoy. Wallaahi nyaata hin dhiisu bar. Nyaata gizeen an boohuyyuu boohuu deemu yookiin dura nyaadha yookiis boohee keetiin nyaadha Oromootiyya. ምክንያቱም ያለ ምግብ ምንም ዘመድ የለኝም። Nyaata malee fira hin qabu. Sini galee kan hanga har'aa na dhaabee na deemsisaa jiru nyaataa jechuudha. Sini galee. ስለዚህ Oromootiyyaa, yaa saba bal'aa, yaa saba arjaa, na dhiisa. Hin galtuu, hin galu, hin galu, kottaa na hudhaatii Itoophiyaan na darbadha. Takkiin qaxaradhaatii nama akkana sixxa na godhaatii geessaatii naan xalaxala na galchaa. Hin galu. Dirqidha, hin galu. Kiraa manaa naa kaffaltanii, birrii naa kennitanii, birrii naa kennaatiin hin galaan. Nin gala ከዛ በኋላ خلاص si galee garuu ነፃ akkamittiin gala? የኔ ፍቅር ጤና አዳሜ koo lubbuu, welcome. Siifan dawwala ittee badde. Wallaahi wallaahi jechuudhaan tunis hin galtuu, qaamaan illee na eegalan na dhiisaa, hin galu. አልገባም አልገባም በአማርኛ not is go ኢትዮጵያ no Ingiliffaan barbaaddaniimi Amaariffaan sinitti himu, አልገባም ኢትዮጵያ አልገባም። ኑና አንገቴን ያዙኝና አስገቡኝ። One not is go ኢትዮጵያ፣ not is go ኢትዮጵያ። Okay, na qabaa jira moo akkam isaa? Na qabaa jira guys, na qabaa jira, na qabaa jira, na qabaa jira, na qabaa jira, naa himaa kana, qabaa jira yookiis ee naan jedhaa yookiis no naan jedhaa. Na qabaa jira moo na qabaa hin jiru? Tap tapii koo 30,000 ga'u. Ee, okay, daataan asii balleessa. ከዚህ ዝግ እኮ ነው። Dullacha እና dullacha ta'eefiin Itoophiyaan gala jedhee naa tasakka'u dideemi. Dulloomuu kiyya ofirratti bareetani bar. Dulluma kiyya ofirratti bareetin Itoophiyaa galuu ka'e. Maraattuu. Hinnaa fayyaan qabaaree. Silaa fayyaa qabaadhee maaliin godha Kaayiroo keessaa, maaliin godha TikTok irraa lubbuu? Namni fayyaa qabu TikTok irras taa'ee 24 sa'aatiin haasa'u bar. Nama 1500 sabassabee. Maraataadha malee fayyaa seete. Eega maraataadhaan sila fayyaan qabaa? Hundi keenya maraataadha bara, huccuu keessatti maraannee deemaa jirra bara, namni nuun beekne malee. Hai, dirqama hidhamuu qabna. Maraataa gizee namni jedhu bar, wallaahi wallaahi, isa huccuu darbee deemu wayyaa bar isa nuti huccuu keessatti maraannerra. Waan hin aaru seete dullattii naan jedhan. Innaa hin dulloomneere, asirratti gizee nuti filteriin nu attaallalee dhufnee as teenyu maal nuun jettan? Faranjii fakkaattaa. Gizeen gadi bu'ee mastaawotii biraatiin of laalu faranjiin manaa maanuu na biran dabarfadhe. Waggaa meeqa na shawwaddanii akkasitti na jiraachistanii Itoophiyaan gala jennaan Itoophiyaanis hireen na dide. Hireen na fudhachuu didde Itoophiyaan, hireen Itoophiyaan illee na diddee bara Oromoo. Nama na ajaa'ibu hin galu jechuudha. Egalee hireen Itoophiyaa illee na didde naayilii maal taate? Hireen Itoophiyaa illee na didde. Sini galee? Inuma hireen Itoophiyaa illee siin fudhadhu jette. Kan ajaa'ibde maal taate lubbuun? Kanaafuu sini galee booyin hoo kottu hoo si kennu tosta kottu nay. Kanaafuu Oromoo sini galee hin deemuu hin deemu. Nama shaanxaa narraa bitu ijoollee Kaayiroo Zamuyyee welcome. Nama shaanxaa bitu no naayilii ishi no. Nama shaanxaa narraa bitu 2500n hin bitee ani immoo 1000 takkaan hin gurgura rakkashaan. Mikinaatu Oromoo birrii naa kennitaniimi na shaqqalsiistaniimi sanumaaf maraataa artan. Hin galtaa hin galta jettanii ulee faanatti qabaa jirtanii bar. Atuu naa kennitanii immoo warri amma viidiyoon irratti hojjetan kuni na ajjeestanii hudha qabdanii na ajjeestan. Si'uu koo lubbuu yenee fiqir. Wallaahi na ajjeesan. Atuu warri amma viidiyoon irratti hojjetu kun sila naa kenne na ajjeesanii Itoophiyaa miti biyya Baangaalitti na darban. Si galee ebaalee waayee lubbuu. Wallaahi darbanii na kaa'an. Kottaa hudha qabaatii sukkara Suudaaniitiin na galcha. Ka imbaasiin dide. Kottaati hudha na qabaati kara Suudaaniitiin na galchaa. Imbaasiin na dide kottaa na galchaa isin. Waan imbaasiin dide maal gootan? Saddaqadhaa waan qabdan. Ammallee gargaarsan na barbaachisan gargaaraa na bira dhaabbadhaa. Bas kalaas ehee nu allaqa nagaru. Indee wallaahi. Amma namiiris geemii waan baay'ateef Oromoo siistama akkamiif hin naseetan. Allah irhamachoo siistama gisee nu nama nu dura dhufa beektu waa'ee siistamaa gisee haasofnu siistama nu barsiisanii. Amma libbistikii iyyuu akkana goroggoreen dibadha. Gaafan Itoophiyaa deeme akkamittiin ta'a miti tiyya. Asittuu mii Itoophiyaa galiitii libbistikii akkana goroggorii dibadhu jettan immoo mii maaliif Itoophiyaa na galchitanii Oromoo tiyya. Kunoo naahuu biraandii ta'ee na jalaa dhumachuu isaattiin akkana godhadhee dibadha. Egalee gaafan achi deeme maal dibachuu goote? Dhiiga dibachuudha jedhaa kaa. Egalee argitee? Innaahu dhumachuu isaa keessa akkana goroggoreetiin dibadha laal akkana goroggoree. Egalee amma akkamii siistama keenya jijjiirree jira. Siistamni keenya maali? Erga biyya Hindii deemii yaalamii jedhame Oromoo koo. Oromoon arjaadha. Oromoon saba bal'aadha. Oromoon saba bal'aadha. Oromoon arjaadha. Maal gochuu akka qabnu beektu? Maal gochuu akka 1000 isa ta'u 2000 isa ta'u achi keessatti funaantan. Okay? Gizee walitti qabamee jedhu maxanii isaa laallee gara Itoophiyaa dagalchitan. Okay? Ammaa fi doolaariin kaleessa eengaddan shaqqaladhe suni kiraa liqii namaa kaffalee shaanxaa qaraxa 45,000 kaffalee dhumatee jiranni. Kanaafuu amma wali buusnee maqaa fatiyyeetiin garee bannee kazaa በኋላ Itoophiyaatti na ergitan. Ishee waa'een Itoophiyaa galuu immoo hin jiru manaa. Hanga maallaqa argannutti Itoophiyaa galuun manaama lukkuuti. Dhageessaniimi manaama lukkuuti. Maallaqa isa sanaan galtu malee akkuma waan miiliyoona 3 4 naa kanatti galtu malee hudharra. Indee Oromoo ta'uu እንጂ ልኖርበት እንዴ galtu malee naan jettani bara. Ala ooleen dhufeemi. Ho. Ho. Wal isinitti himee bara. Haasaa gabaabaa dhageessaniimi. Moo irra isinii deebi'e irra nuu deebi'e warri jettan takka takka barreessaa. Taaptaabii kiyya yoo isin jechuun nama maallaqa naa kennuu miti taaptaabiillee. Silaa raggaxamaa bakka biraa ta'e miiliyoonaan geessan. Nama tap tap naan goonetu Itoophiyaa na galchuu ka'an. Akka waan kiraa manaa ayyee irraan isinii deebi'a. የመጨረሻ ነው። Okay. Waan hin marfee waraannadhee dhufeef kan coggaarraa sana kaa akka dhukkubichi sirriitti mul'atuuf marfee waraanameen dhufe akka jedhe imbaasiin. Imbaasiidha, okay, deemee coggaarraadha jedhaniini. Fatiyyee, baatii garaa qabdaa naan jedhe namichi. Baatii garaa qabdaa sin na ulfeesseen jedheen kaa. Eeka. Ani hin beeku, ani dhiiran argine akka kiyyaatti. Ani dhiiran argine. Xayyaararra baatiin takka, garaan baatii takka xayyaararra hin teessu, xiqqoo gafaa haa jedhu takka. Hangasittuu maallaqa walii qabannaa jechuudha hanga ulfi keenya yoo jedhutti. Si galee? ከዛ በኋላ ammoo maal jedhe seetan? ከዛ በኋላ jedhe, ከዛ በኋላ coggaarraa keetiif damma nyaadhu. Garaan kee xiqqoo hanga jabaatutti atis dalagadhu naan jedhe. Nama dalagaa se'ee dalagaa hin qabu. Si galee? Dalagaan kiyya gaa Oromootti mee maallaqa sassaabuudha. ስለዚህ Oromoon immoo cinqamtee jirti gaa galuu kootti. Yaada bareedaan isiniif deebar, yaada bareedaa.